kolkolle ɗiɗi. Kolkolle ɗisa waye kolkolle forget ɗisa ranfanda warra OMN keessa hojjetu aktivistoota OMN keessa irratti bakka guddaa qabu amma ijoollee tumchaatu ka duwwaa irraa maqaa isaallee kaasuu hin barbaadu naannoo warra akkasii sanii miti maani ajandaa warra garuu OMN keessaa fi miidiyaa adda addaa keessa hojjetu ajandaa guutanii wanna kana gad dhufuu keessan baay'ee isinirraa gaddaa jira maaliif yeroo ammaan tanaatti yeroo Oromoon woboon addi bilisummaa Oromoo jabaatee shawa kaabaa shawa lixaa harargee baa harargee lixaa godina afuran wallagga gujii boorana Oromiyaa waliin gaa'ee jabaate kana keessatti isin ajandaa dadhabaa kanaan dhuftanii shimallisii irra wayyaa shimallis takka Oromoon arrabsine taayyeen nama arrabsaa hangaasaan nama arrabsaa alamuusume irra jiraa maarree irra jiraa jechuun ajandaa maalii dadhabina siyaasaa hojjechuu hin dandeessaniif uummata karaa uummata akka hangaasaa kan uummata akka Mustafaa Jaarraa kanaatiitu siyaasa harka dhibba isinirraa hojjechaa jira jechuun akkamitti yeroo ammaan kana yeroo oomoon jabaattee yeroo oomoon dirree dhawaa kana naanneessitee mi'eeso asaboot ganda baratti kaaba shawaa guutuu kana salaaleedha gincii oromiyaa kana guututti to'achaa jirtu kanatti isin ajandaa kanatti uummataaf akkamiin baastan wanta koon isin hin yeroo ammaan kanatti uummata irraanfachiisuudha baaraga haasoo baaragaati alamuusimee dhufe muummicha ministeraa ta'e pireezidaantii oromiyaa ta'e shimallis bu'ee taayyeen dhufe hangaasaan dhufe garaagarummaa tokko hin qabdan warra lammaa marree gootanii tiim lammaa irratti ijaartanii tiim marreedha abaa uummata burjaajessina yoo siyaasa hojjechuu hin dandeenye siyaasaa dhiisaa irraa osa namni siyaasaa hojjechuu siyaasaa kana hojjechuu hin dandeenye ifirraa dhaabaa waa'ee siyaasaa akkamitti uummanni warri OMN keessa ispeeshaalii gadi baatanii tiim lammaa kanatti dhabamsiisanii tiim amma tiim shimallis cinaa kanaa bunuu barbaadamu maal jechuu keessani nuti ajandaan keenya waboon eessa geesseedha adda bilisummaa Oromoo eessa geesseedha ajandaa kanaan uummata sammuu keessatti seef godhaati bakkayyuurraa baaleerraa jimmarraa waboon bakka tokkorraa akka kaatee sochootu harargeerraa shawarraa bakka tokkodha uummata kana laaffisuudha malee isaaniidhaaf sagalee taane ajandaa shimallis fudhannee ajandaa taayyee fudhannee ani haleeniin koo fudha viidiyoota akka poosta godheetumaan komantii dubbisaa oole namuma tokko namuma naqee jiru namni tokko bayyanata qabu maali yaanni keessa shimallis bar guyyaa tokko bahee jawaariin arrabsine eenyuutiitiitu isa ajajamoo ajajaan taayyee eenyu isaa kana obbota waamaa taatan maa kana magawwaa taatan nama nurra barate nama nu hoogganaa jiru gadi baataniin za'aadii dami afur ajandaa uummata shimallis eenyu baay'ata baasaaf taayyeedha eenyu pireezidaantiin oromiyaa shimallisiimi. Shimallisii fi inni waliin ta'anii gulaa cufatanii waan Oromoo irratti dawoo hojjetan hunda fidatanii miidiyaa irratti gisee bahanii wal qeeqan dhugaa seetan dimokiraasii kamiin jira Ameerika jirtan seetanii Awurooppaa jirtan seetanii shimallisii fi taayyeen wal arrabsanuu boksii wal dhawanuu amanuun qabdanis kaayoon isaanii tokko. Halkan waa hallee fixanii guyyaa guyyaa isin burjaajessan yeroo uummanni keenya itti jabaate kanatti yeroo waboon amboo jala dhufte kanatti yeroo waboon harargee lixaa cirootti dhiyaatte kanatti yeroo dirree dhaawaatti naannoo dirree dhaawaa marsite kanatti yeroo finfinnee marfamte kanatti naannoo biraa dammeessitanii waboo karaa dhiifama niitoorkiitti wantan irraa kan tajaajilti. Uummata amma yeroo itti dammeessitanii uummata itti kakaastanii uummataadhaaf itti hojjettan kana keessatti dhiifama sheershee godhi ani waliin hin ajaa'ibu
كريس كي عارف ماشي تا كفار زا زا تا كان ماشي مال ليس اركي تا كوتي زا زا تي شي مال ليس تا كا جوهاري نعرف سيني شي مال ليس مارين غوني شي مال شي مال ليس في ابو فقادو تسمع في كان انو مال تو ادو قدمي مين اهي مامي كوني كان ايش عايزين شو ودمينا تيم لما تيم ابي تيم مار تبا تبا سنكيسا بها لما مغرسا فقارو تسمى تارتو ساني مالن كايون إساني أمت أورمو لبم سيسولا بكا ساني أنا إنداوما أمارا تجري مارا إلامي تيا جندان كيو أورمو بدي سوبو نسا يوم مركنا ويونا نجت يرو إبديون هيدا لان أورميا كيسا بوكاتي أماري واحدة كنونغوني نتبو أندوغاني سنيما تجري وانتا كنونغوني وغادي دمي تورباس duru marrawa hele silasis dergi rice namni namake nya fitajiru pidiona ibidio maka hare sitin sayna gobana dan cerra e galiti namni oromo fitajiru ummata ibidio gantutan gantun oromia ke shankan dabamin harkachin latina yo oro ibidio basta amarino ke sina jesu tigre dufte sina jesu namni takko ibidi bulchite bilisumante ibidio sine pidio matanao ibidio waya ibidio gari ibidio juare na rapsine ibidio bobo na rapsine ibidio mare akana maga wata katata akana mar daima ta kotata mali sin inda mai gani ana ma faran afsara mun aja yiwo mari da shi mali sakat mari da ba shi mali sin me ati amma hogana o menni tate waye shi mali orkasta waye tayi gauti busta mali ati inda on di shi ka kyar ba shi fa di shi usanu mata hani mali garagarumani sani garagarumani sani me na himame garagarumani shi mali shi vitaye bi hankasa mali garagarumani sa fukadu tasamati bi alami shi me chartu sani ti bi mare mali kenne bo wana kedai ma hana kodat garagaruma tok inchi ta kon kabal alamu shi me du fe bo mu mu che ministara to presidenti oromia to kayo ni sasanu kayo ma khan shi mali shi gesu gesa nama kabar mu ومون دفته مو بيتش منستر عطا وديم تو اشمل لسا فرسان جرتا مالي مالي باجن لا قدرتا مالي وني اكنا يرو امان تنا يرو ومون شوافي هرگيتي دبالم تيجي چو شوا كيسا فنان فين فين نجل دره دوا كيلومتر تاكو مغالا سنتي يرو جباتي كنتي اسين شمل لسي رن ويا اني ركينا كيسا نو دوغايو لتاهمو وغادي تقول لها حياه هذه منو هاي بروبوغاندا لي تو يرو لي تو جتو ماما او هاي كيرو وتا وبارشي وبو جيما وبو اما اشي نتاكي اغمالي اشي بيجي ولا دوم تي مالف تشليست بيجي شوان دوم تي مالف تشليست وبو نون دي بكتا كاخاتي وانا كانت اجندا خراسو غو ارو وبو بكافو دي كاتي الحمد لله امته مديدا جرت أجندا كميتي سينيفاسا أكميتي أني غاري شمال لي سيفي سو منو ما نورمو كني كريسان كوني درو ما هو نيروي فاتي مالي غرا دي سو نوي فاتي مالي هانكي توكو مين اجاي بي واني مين اجاي بي مالي أجندا كوني شمال ليش غوري خان هانغا صبر كان تايي غور مالي غينا كن mena hima rabbi ke son sudada ti mena hima me asirati komanti ratina berisa shimalis presidenti oromiati hangasan departamenti olala oromo arrasuti kali pidion ka boy fatti yo siyasan sini dingalle toko amma fakenya bakataye parti bitsigna oromia yo shimallis dofe orola kataye ko jetu hoji kanna ma hoji kab namu ge hoji kab garu qamni tokko shimallis taye nama dikes ejohar arrabse yechu shimallis arrabse yechu abi yarrabse yechu mali fi dabni sani tokko kayo bi sani tokko ilachi sani tokko dirkama abi yis johar arrabsu qaba gadibe dirkama wonti fukadun gadibe arrabsu qaba shimallis isani soji birakama kanini soji kaname fijira gafo hoji bakatana dufan dirkama tikanno chaltu sani yo bakangasa kala dufte wa arraba ramadamte
Yoo calaa bultuun asitti yookaan saalaa saamiin bakka tana dhufte hojii isin keessa jiraatan waa'ee kanaa hojjetan. Kuni zaata seet. Isin gawwaan shimallis takkaan dubbanne maaliif hin dubbanne isaa meeqa itti murteef. Taa'anii wal gahii walii galanii ati Abiyyi takka jee. Eenyu maqaan isaa kantiibaa natti himaa kantiibaa Finfinnee ka ture. Adaanech Abeebee Alamuu Simee koree jidduu galeessaati isaan yeroo koree jidduu galeessaa tola Oromiyaa bilchinaa Oromiyaa waliin ta'anii ati taayee uummata burjaajiis ati waan akkanaa hojjedhu ati waan akkasii hojjedhu gahee hojii walii kananii adda bahan gahee hojii isaa fudhateeti. Ani amma fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoo kan bahaa jiruu fi kan dhihe jiruu fi kakaaba jiru tokkoomi. Waboon Harargee keessa sochootu eenyu hoogganaa Jalmarroo. Tabaalee keessa sossohaa jirtu eenyu hoogganaa Jalmarroo. Ta Dirree Dhawaa kana dhihoo tana marsitee akkana hafarsaa jirtu mi'eessotti hafarsaa jirtu eenyu hoogganaa Jalmarroo. Ta Ginciitii fi Salaalee fi Gindabaratii fi Shenoo fi wanta kana keessatti kan hoogganaa jiru olaantummaadhaan kan hoogganaa jiru. Jalmarroodhaan itti aanaan jalgammachuu abbooyyeeti hanqina illee adda baasuun beekan adda bilisummaa Oromoo kakaabaa kakiibaa hunda tokko dhaabni akkaawuntiin isaanii tokko caasaan isaanii tokko qabsoon isaanii tokko kaayyoon isaanii tokko zaaqasseet. Tarkaanfiin adda bilisummaa Oromoo achii fudhatu asii fudhatus tokkuma garaagarummaan qabu namoota tokko ajaja kaayyoon isaanii Oromoo bilisoomsu. Bilchinaanis shimallis gadi bahee Johaar arrabsuu baatu Taayyeen arrabsuu saatu kaabbutti arrabsuu shimallisu baatu ajaji. Akkamitti isin gadi baatanii takka shimallis Oromoon arrabsine eenyuutu mallaqa baajata baasaa eenyuutu itti mallatteessaa. Andaa'uun Taayyee fi Hangaasaa fi kaabbutti irraa ol shimallisii fi Abiyyi kan itti gaafatu. Angoodhaan jechuun warri baajata baasu warri uummata kana wanta godhu isaan angoo biyya faranjiitii seetanii wanti fidii faranjiitu irra guddaan angoon olii gad dhufti. Waan Abiyyi quban qabne Taayyeen hojjechaa jiraan isa isin yaaddan. Waan Hangaasaan shimallis quban qabne wanti akka inni hojjetu hongoodhaa jiru kan maallaqa baasu. Kataayyee baajata baasuuf shimallisii fi Abiyyi isin bar ani bar walummaan na ajaa'ibee amma fakkee ani amma dhufee yooniin Johaar arrabse Abiyyi yoo na erge Abiyyi kasi ergu Abiyyi si erge jechuudha bar kan hindaa sii kennu kan qeerqeeffama sii kennu kan waanta tikkaqee si eegu Abiyyi shimallisi isin amma. Calaa bultumee Saaliyaa Saamii humni keessan siyaasaa keessan hanqanaa ol dabruu dadhabda. Saaliyaa Saamii dhaba qabaa warri keessan isin nama qeequu guddaan keessan gootummaan keessan hayyummaan keessan calaa bultumeetii fi siyaasaa calaa bultumeetii fi siyaasaa calaa bultumeetii fi Saaliyaa Saamii nama macarrashaa ibidoo keessaati. Isin shimallis faarsaa calaa bultumee arrabsitan shimallis faarsaa Saaliyaa Saamii arrabsitan. Waayee nama akkamii dorgora akkamiitiif maal harkaa qaban uummanni kuni meeshaa bakka itti fayyadamaa jiran yeroo uummata itti koondamii jechuudha itti fayyadaman gaafa fedhanii ari'an aangoota kan qabanii mana kanneenii farshoo isaanii foon isaanii Hangaasaan faan warrooma taraadha feesbuuk kan dhufee itti fayyadaman koondamii jechuudha. Abbaa garuu ija mootummaa addunyaa sana hin baase. Hangaasaan imbaasii Ameerikaa kan Itoophiyaa hoogganamu moo kan Jarman hoogganamu kan Suudii hoogganamu kan eenyu hoogganamee naa hima. Bari isin paaworuu moo warri biyya bulchuu jiru hangaasumaa fi Saaliyaa Saamii fi caalaa bultumeetii fi kana godhu jirtanii Martaayyee faa godhu jirta warri biyya bulchuu Dammaqa Mokonnin Daaniyel Kibrat Abiyyi Ashaagree Shimallis uummata kana
warri biyya bulchaa jiru. Isin uummata kanaan qabsaa'uu dhiistanii, uummata kanaan falmuu dhiistanii, fayyeefaa hojiidhaan halkanii guyyaa wal qeeqxan. Fayyisaa lalisaa viidiyoo kana godhee jiru. Uummata taraa siyaasaa kanarraa baha. Amma asumaan jiru isinuma laalaa. Bar shimallis takkaa Oromoo tiqee hin beeku bar. Shimallis takkaa Oromoo arrabsee hin beeku bar. Shimallis takkaa Jawaar Mohaammed qeeqee hin beeku. Namni uummanni badaan taayyee fi uummanni. Istaafur. Ahoo namni afaan keenya beeku, namni waa ximxilu. So uummatuma akkamiit uummata haywaana jeequ, haywaana ittiin uummata dabiin uummata akkanaa maali hanqina siyaasaa wallaaltanii? Hangaasaan cidhaatii hojjetame kanataa keessa eenyuuf fideen mootummaa naannoo Oromiyaati. Akka isaaniidhaaf nama arrabsu. Akka isaaniidhaaf waa haasa'u. Akka isaaniif uummata warra jaajessu. Minda inni sarraateenya. Isin sheefa dhiistanii yookaan maal jedhaniin gaa mudiira nama mudiira dhiistanii kolkolleedha akka nama biyya bulchu jiru. Abiy Ahmed guyyaa paarlaamaa keessatti hangaasaan dubbatu arge. Taayyee'uu ni qushaasha ittiin lakkaa'u. Taayyee'uu nama ittiin lakkaa'u. Namni imbaasii Suudii, Kuweet, imbaasii Riyaad, imbaasii Ameerikaa, qonsilaa Minnesootaa, Maare, hoogganu Abiy addunyaa kana, Chaayinaa kana hoogganu. Hangaasaa fi caalaa bultumee fi Maare kanaatu quba qaba. Akka nama isaan biyya bulchan tokko. Miizaana isaanii ol kaastanii samiitti ol kaastanii uummatni kun nama arrabsaa kan Jawaar arrabsaa jiru Abiy Ahmedii fi Shimallis ajaje itti kennameeti. Yoo isaan Jawaar Mohaammed dhaabni isaanii Jawaar Mohaammed fa'aa wajjin walii galan ararraa jalqabdee bilbila tokkoon ararraa jalqabnee nuti Jawaar fa'aa wajjin walii gallee jira. Adda bilisummaa wajjin walii gallee jira. Dhaabii yoo jaan hangaasaan gadi bahee hin dubbatu. Taayyeen gadi bahee hin dubbatu. Kuni halkanii guyyaa ergama paartii bilchinaarra jiddu galeessarra ajandaan kennameef haasawii ajajaan hojjeta. Gubbaa dhaabbatanii jechuun gaafa kanadaa jiru bilbilaan haachu hojjeta. Ajandaa kanaa hojjedhu nama kanaan warrabsi gaafa kan lammaa gisee arrabsuu barbaade. Eenyu maqaan isaa Hangaasaan Ibrahim lammaa arrabsuu barbaade xiqqoo haasawina itti bilbilanii ani qubaan qaba. Ararraa jalqabdee hanqa nuti si ajajnu waa'ee lammaan haasoo hin jaani. Waa'ee lammaa fooqii jammoorraa qabaa maarreerraa jeeriin gubbaa haasa'e. Yeroo masa nuti bilbila. Ati ajaja keenya ala akkamitti ajandaa keenya ala waan akkanaa haasoo ta'e jaani. Yeroo san viidiyoo san kaase. Isiniif hin galu garuu nuti viidiyoo san buusnee kaayyannee jira. Egaa guyyaa sanii lammaa tuqee hin turine hanqa wanta qaban siistama qaban. Sistema itti waliidhaaf itti haasawan isin uummatuma kanaan goota biyyaa gootanii amma isin barraan ani jaamu hoogganoonni Itoophiyaa kuni kolkollee ganda kanaati moo ganda keessaati moo wanta Mustaafaa Jaarraa faadha muummicha ministeeraa goota Mustaafaa Jaarraa minda qaba. Mindaa isaa yoo irraa dhaaban boruu achi deebi'u. Mustaafaa Jaarraa mindaa irraa dhaabnaan Ameerikaa isaa galee kuulii isaa fudhachuudha. Hangaasaan mindaa irraa dhaabnaan hanga irraa diinaan wanti isaati. Mindaa isaatiifi mindaa akka namaa baajataaf ba'a. Baajataan haasawan malee hangoo qabaataniiti miti. Warri uummata kana hoogganu, warri uummata keenya fixaa jiru Abiy Ahmed, Daaniyel Kibrat, Dammaqa Mokonnin. Dambalaash Gabra Mikaa'el uummata kana biyya bulchaa jiru. Kan biyyaan deemaa jiru uummata kana. Uummata kana irratti xiyyeeffannaa dhiistanii uummatuma nama ajjeesaa jiru kana. Shimallis ala muusimee dhufuu deemaa alasuu amala muusimee yoo dhufe Oromoo lafarraa dhumte. Amoo isin sa'isin sadurumaanuu isin bo'een lojjeruma jirjan hin uumani sababoo barbaaduu jirtan malee kaan Shimallis gore kaan Maarree gore. Shimallis haa jedhamu mana tokko. Shimallis jechuun nama tokko. Naasin hima. Taayyee jechuun nama tokko. Dhaabni
shimallis firraayo ariyan waan takko irra jiru sin jiru waan dabalamuu sin jiru shimallis dhufe alamuu sufee dhufe fiqaaduu tasammaa dhufe caartuu isaanii dhufte xayyibaan dhufte hanqa dhaabni koreen juddugaleessa ummata kanaa abiyyiidhaan hoogganamu tahe garaa garummaan tokko dhufu hin jiru gullichaa billawaa wat wadaaxaafitin jira dandaarraa yoo jijjiirte waxii wanni mi'eessanii jiran hin jiru waxii kan mi'eessa harka keetii fi foonii fi kuduraa fi qabama keeti malee dandaarraa jijjiirteef dhagaa irra keessuuf jijjiirteedhaaf wanni waxii mi'oo hin jiru shimallis achii ka'us ergama qaba ergama saniin hojjetu alamuu dhufee dhufees alamuu bor waboon ifiif jabaatte waboon ifiif jabaatte shimallisiitiitu lafa kanne maalif shimallisi lafa kanne ummanni ni hadhaawe ummanni ni dammaqe ummanni zamachaa miliilik hin barbaannu je'eeti kara qabsuu dabalamaa jira sirna miliilik balfaa jira malee hog oromoon kutaa kudha takkaa lafaa haatee lolaa jirtu shimallis waan baneefidha shimallis waan karaa baneefi shimallis waan meedaana kenneefi noo ummataa dammaqe hawaasni dammeenaa maal akka fiduu hin dandeessu mallas zeenaa maal jee yoo oromoo hizbee naqaaqan jee ummanni oromoo gaafa dammaqe gaafa bilisummaa isaatiidhaaf ka'e waraana itoophiyaa miti kan afrikaa miti kan addunyaatu isan deebisuu jee kana zaatasseet shimallis bar waboo gargaaraa jiraa warra jeelaa ifii dhufuu jiraani nama aktiivistii gurguddaa barreeffamaadhaan ka dhufaa jiruu jira waan na ajaa'ibu keessa waan na ajaa'ibu keessa waboo gargaaraa jiraa shimallis waboo deeggaraa jiraa shimallis nama je'ee barreeffama barreessuun arki ani aktiivistii guddaa ajandaa dhumaa sodhamuma hay sobboonaa dhugoruu jamtani kaleessa wanta jette yeroo takka maali maqaan isaa natti himaa lammaa magarsaa tiim lammaas akkanatti burjaajessanii caccabsanii amma tiim shimallis caccabsuu deemanii ergama nafxanyaa fudhatanii nafxanyaa wanni ja'amuu hin beenuu ani na garreewu nafxanyaan ibidiyoodhaan qaama biraa kan isin gabroomsu jiru bidiyoomoo kaleessaas eeggaddaas durumarraa'u kalee tiim lammaa akkana ijaareeti abiyyiin tiim lammaa caccabse arraa kunoo tiim shimallis caccabsuu deema shimallis bira dhaabbadha aboo ajandaa akkanaa kana ajandaa ajaawaa kana achitti guddaafatti ka'e woboon kutaa naafur amma jabaattee jira kutaa naafte bakka hundaadha humni akka laaffatee birqinaa waa'ee kanarratti haasoe harargee bahaa woboon xara faayilaa xafarabaatti jabaattee sossoha jirti harargee lixaa akkasitti jabaattee sossoha jirti shawaa tana godina kaabaa fi lixaa fi baharratti akka ajaa'iba sossoha jirti finfinnee jala jirti godinni wallagga afur akkasit jira booranne akkasit jabaatee jira kan jimma akkasit jabaatee jira baalee jabaatee jira bakka tokko haa bakka tokko rukuta bar oromiyaa keessa magaalaan guddoon lammaffaa bar direedhawaadha bar direedhawaa keessa kiiloomeetira takka seenaniiti feederaalaa fi kaambii guutuu booji'anii deeman naannoo san hunda marsamanii lola ajaa'ibaatti deemaa jira maa kanan gabaasne isin gubbaa ani namnummaa miidiyummaan keenyaa'u aboo an dhugaana irra guddaa ummanni keenya dammaqu qabu kaleessa baaliin maxxanse gurbaa tokko wayi irratti yaada tokko maxxanse sinii gale namni oromoodhaaf asii laayivii haasa'u hunda oromoo sayina takka lammata sabboonaa hin sayina oromoo fakkaatee sabboonaa fakkaatee infoormeeshin sinii irraa fudhatu baay'isawwee yeroo ammaan tanaatti ani maqaa kaleellee maxxansee jira yaadni keessan ni dhuufa akka hidhamu barbaaddaa naan jettan noo yeroo ammaan tanaatti itti qaatamaniifa kikiyyaa badhaadhaafa maarree gosaa uusaffaa ijoolleen hedduun laga bulti namni bala bulu hin jiru
Baadiyyaa keessa bulaa jirti. Dhokochaa bulaa jirti. Kan Finfinnee keessa taa'ee waa'ee oguu haasawa. Finfinnee keessa taa'ee, Finfinnee keessa 4 kiiloo keessa taa'ee, yuunivarsiitii keessa taa'ee, huccuu boo uffatee, xiqqoollee shakkita dhiise. Meen na fayyadamu tokko ani amma ibidiyoo irraa iccitii isin hima. Iccitii hedduun ibidiyoo keessa iccitii yeroo meeqaan isin hima. Waan marsaraatu mootummaa keessatti haasawamu hunda nuti quba qabna. Isin ganuu yoom dammeeytan. Eenyu basaasaa feesbuuka kana gubbaarra garee egaa maal galchuu fakkaatanii namni Abiyyiif hojjetu kan nama keenya burjaajeessu tokko tokkotti isinitti himna. Garuu yoo hay kun immoo kun shabboonaa keenyaami kun ijeena keenyaami jettan noo alaa kulli hal namni yeroo ammaan tanaatti Finfinnee jidduu taa'ee huccuu Oromoo uffatee Abiyyi arrabsu kan bilchaannaan hin tuune xiqqoollee isaa gurbaa kan ati maaliif siin tuune maa jettanii gaafanne. Hidhamuuf isaa barbaadde marree isaa barbaadde noo. Sobbonoonni keenya waan 2018 barreessameen hidhamaa jiranii bara. Waan 2018 barreessanii warri dhugaa warri haqaa warri ibidiyoo ispoonsara hin qabne. Mee doktoroota haqaa laala. Doktoroota haqaa laalaame doktoroota kaan laala. Doktoroonni gizee Oromoon jabaatte yoo Oromoon ajjeefamte isaan waa'ee qaama salaatti si dhufan. Eenyu hojjeta? Liispoonsara bilchaannaa keessaa qaban nuti quba qabna. Ati xiqqoo Finfinnee keessa teessee beekamtii qabaannan duruu si jala dhufan. Ajandaa kanaan hojii ni hojjetta hojjedhu. Waa sii kennina ati girrisaa ta'e hojjedhu. Uummata nu burjaajeessi ispoonsara sii taana bakka feete feete Dubaayi deemta bakka feete deemta. Dubaayi si geessan bakka feete ni bashannanta ati uummatuma burjaajeessi. Girrisaa fakkaadhu waa'ee Abiyyiin faarsin ati Johaar faarsaa uummata nu burjaajeessi. Amma namni Oromoon itti burjaajawaa jirtu Oromoon uummatni keenya. Tigiraan gizee waa'ee bilisummaa alaabaa isii dhaabbachuudhaaf olii gaja'aa jirtu kana faannoon taankii fi wanta fuutee Abiyyi hin beeknu amma booda bilchaannaa kokkee qabdi jirtu kanatti ajandaa dhuufuu jettu fiddee ajandaa nu baasan. Ani warra jala yaa'u kana sanamni kun gizee Oromoon ajjeefamtu eegan. Yeroo Oromoo addi bilisummaa Oromoo jabaatee eegan. Yeroo sagalee Johaar Mahammadiidhaaf yookaan goonata keenyaaf nuti iyyuu eegalle isaan turuun dhufanii ajandaa nu baasan. Aadaan gaafa san huccuu aadaa bareedaas huccuu aadaa gabaabduus gaafa san uffatan. Akka qircaati kuni wanta jira. Namni siyaasaa barattan. Namni yoo siyaasaa laan hin baranne. Dipaartimentii siyaasaatti walitti komokorsii warri fudhatan ispeeshaalii warra komokorsii foolistiirii amma tokkoffaa warra yuunivarsiitii kisee seentanii dipaartimentii siyaasaa hojiillee wal qaba kan qarani beeku. Amma fakkeenyaaf warri FB kisee waliin seeni warri maarkeetingis warri ikoonoomiksiitis warri akkaawuntii maanejimentiitis komokorsii jaanii korsii takka walitti fudhatan. Akkasumaami maakiroowwan maakirootuullee pirinsipil akkaawuntii waanii pirinsipil akkaawuntii tuu. Dipaartimentii hundaa walii dhufee faakaaliitiitu walii fudhatamu. Faakaaliitii hundi gizee waggaa lammaffaa seente warri ikoonoomiksiitis ikoonoomiksii bal'inaadhaan kophaa. Laakiin ammas tokkoffaatti walitti fudhata koman koorsii. Warri koman koorsii dipaartimentii siyaasaallee hanqasan numa beeka. Waa'ee siyaasaan taate takka lammata muuxannoo irraa illee numa beeka. Sammuu teetanii ciccinan. Taan aadaa uffattee sii dhufte aadaa akkamiin huccuu aadaa gabaabaa ati ajandaa fuutee. Huccuu ishii garagalchiti. Ani poostii beekaatiin godhaa jira. Mee namni kun mee akkamitti footoo 3 or 4 footoo namni garagalche qullaa ol godheetiin jajjabeessuu qabna jeetiin gallakkise. Sammuun keessan
riyada kuno agenda tokko la agenda tokko be hanamni ati waye nama micewu to gababdu san adate nye wonta gote marri gote erga makabbi yomormun demmeite akati graif akamara kan siyasa hordofta wanni isin ada oromo gabab site duftu akka wanni san facebook ratti agenda to taka wurde kasisan lamma fa doktoroni yero johar mahammad fan rokko kima kesa sena yokan wallo dumtu qama sala wan fidani erga makaban doktoru man biranjirtu wogagutu diduma namni kenye dume waye qama sala tingadufan namni kenye dadaba kate siyasa la kate dadabati nibe khan kirchati kula to samu khay khana aka wana kanati bizita waye ummata kenya dumati ummata kenya iramfat waye akamane hida iramfat waye ajeta iramfat kenshi yetu sheki yetu abanga da malif gadufan agenda malif dufan ummata kenya burja jetu fime hankalam baytani isinga wan gurgudda ratti yokoreti nisimne abanga da akabi inama jesu juruni nibe aka sirnagada khaysati wahid dujira way sirnagada wana ga fatikar kin simani sirnagada ala bahani agenda go dufi male sirnigada hinayya muni be gani me sirnigada nama jesu nama jesa juro nama hida juro dikta hadara ane nugusa ifinjo oromumbar nugusuma amata kumashan bo dura ifira haite ge nuti himbarbanu ako manaye abi himbar umma hati diyo waga torbatti nugusanante abanga da kanani morma nugusuma oromo nugusan bulu turte yes amate megadura amata kumashan amata kumajhadura waga kumajhadura oromo nugusuma bulu turte dubartini le bulchete nugusuma dan hoyoyo hoyo tetadura hoyoyo hoyo nugusa oromo tadura hatturte nibeina tamayi dubarti kesa dubartini le nugusuma bulchete jerti oromiyatan akomannaye nugusa mayi oromoti dubarti kesa ta angafa duragaru nugusuma dan oromo tana tabulchete Hoyo ega waga meka bulchi te bode nama meka ati ane bulchi nukusuma da Aka abiye kharati yechu Laanu ti ara rajal kamne Ako ama na ye Namni negativi ti afudatu, positivi ti afudatu Farda na fida, gange na fida Mana samifi, jetti jidduti, mana najara Tuhana ankana, dunia ankana na fida teknolojia ajaan kan hajaani baka achirratti daabani sirni gada thumame nama sirna gada rabehe demokrasi ama amerikan sirna gada esa fudatti oromo ra fudatti sirni gada wagga saddet tu waljijir wagga afurgaru ni dufan wagga afuritti amani tokko tokko wagga saddet no wagga saddet ko fami wagga afuritti amerikan mumich presidenti sani ni busa oromo busu dur oromo yo waga furiti wagan san belati namni du enamni ajefami lola san tohchu dadabe bela san tohchu dadabe dadabi nagar sise waga afuri miti waga lamatu ni busa goru waga afuriti ni gamagamama yo timate eti bufa jiddu golese tohti chofa yo gadi boye waga afuriti ni bo wagan san de khamayit akuma amerika ti waga furiti ni buta amerika waga furiti o filano la mafarra ti ni buta sanuma untajan nugusuma daban jechu akko manna yiratti nugusuma dabatte garu agenda fu fita ni beyan sinni gada mana wallaleti ni beyan abangada gotumma abi imani gotumma nisa
nama Oromoo fixee Oromoo abbaa gadaa ajjeesaa ajandumaaf waan ajandaa sanii deemuu ture. Abbaa gadaa du'eerra abbaa gadaa Abiyyi faarsee sanii ture ajandaa deeme. Sammuu nama keenyaa ni beeka. Sammuu nama keenyaaf siyaasaadhaan akka dadhabaa taate waan beekaniif yoo ajandaa kana galiin torban lama kanaan ni boojaa ajjeesanaa. Hogguyyuu ajandaa fida. Mee uummata amaaraatiif ajandaa fida. Mokonnin yeroo takka ajandaa Abiyyiitti kenneedha. Bilisaganaan itti kenneetti adabadhu si jeessin hin jedhanii laa. Mokonnin Ameerika irraa isaaniif lolaa dhufe ajandaa eegale. Ajandaa bilisaganaa waa jedhanii. Bakka harkamteen xiddaa'uun duru rakkutaa jira. Ajjeessaa jira mokonnin. Maaliif ajandaa bilisaganaa nutti gadi fidinii jedhanii hin barbaannu. Faannoo kaabaa kibbaa. Yoo jaam tokkoon dararraa jalqabdee waan akkanaa yoo kan haasawu taate si ajjeesa. Uummanni kan daawwii yoo chaansii argate ni jeessa. Mokonnin amma Jawaar akkasitti itti dhaadatee san isin informeeshinii akkuma qabdanii jira kanuma hoo jettanii. Amaaraa aandi dhawu jaam. Aandi amaaraa la hullum amaaraa. Hullum amaaraa na aandi amaaraa. Amaarri tokko amaara hundaaf. Amaarri hunda amaara tokkoof. Akkasitti sossoon mokonnin kee uummata laal ajandaa noo nuti ajandaa deem gandaa ajandaa keessa jiraan hanqinaan hanqina nuti uffatan jechuun gandaa ajandaa keessa jechuun ganda keenya kana fitan ha shimallisii wayyaa marree wayyaa warra joogan. Alaa kulli haal asumarrattiin ajandaa lamee walitti hidheetiin haasoo'ee ajandaa lameen asirratti sheer godha asirratti lameen haasoo'ee Addi bilisummaa Oromoo yeroo Harargeen cimte, yeroo Shawaan Kaabaa cime, yeroo Harargeen Lixaa cimte, Wallaggi cime, wanti cime kaa walirratti hin callisina. Waboon bakka hundarraa nama xiqqoollee haa ta'u, lakkoofsa xiqqoollee haa ta'u, ganda hundarraa dhukaasni banamuu qabu. Waraanni kun hara Kaabaa deemamoo, Harargee Lixaatiin deemamoo, hara deemaa burjaajuwaa dhufu jechuudha. Maraachuu qabna. Akkanumatti yaa'ee baqee. Oromoon bilisoomti jechuudha. Kanaa achi yeroo Shawaan Kaabaa waboon wanta ganda baratiitti waraanni Abiyyi achitti wanta jee karaa biraatiin Baalee keessaa Arsii keessaa wanta keessaa qabsoon finiinuu qabdi. Wallagga keessaa akkasii finiinuu qabdi. Gizee naannoon takka cimtu osaniin ta'ina. Amma Shawaa yeroo hedduu lolaa turte Shawaan Kaabaa jechuudha. Naannoon biraa cale amma harree eegale. Amma dubbii tanuma akkasii miti oduunu kutaa gadi haasoo asittiif harargeetti akkana tarkaanfii akkanaa fudhatanii bakka akkanaa geenii jiranii maarree geenii jiranii harargee akkana gahanii jiranii Shawaa akkana gahanii jiranii Arsii akkana gahanii jiranii Jimma akkana laal uummata konfiyuus godhuu qabdan isin san dhiistaniiti shimallis takka Abiyyi hin arrabsiine Jawaar hin arrabsiine. Hin arrabsiine shimallis bar miskiina Oromoof lafa kanne Oshaneef lafa kanne uummata mataa qulfii qottoo uummata qottoo maal akkanni immoo hangaasaa bar mindaa kakannuuf kan dhufee akkana istiraatiijii akkana jee mari'atee uummata nutti bobbaasu shimallis iban Abiyyi iban Abiyyiitti shimallis tikaa. Daaneel Kibratiiba uummata nu barjeessaa mararaa arrabsaa Jawaar arrabsaa kan jiru ati biyya nuguusni quba hin qabne marfee lafatti bu'ee Abiyyiin quba qaba marfee lafatti bu'ee tika qabaame mana gaasaan haasoo halkanii guyyaa taa'ee dhaggeeffataame Oromoon hakkamti akka burjaajoo jirtu hoo jabaadha raajata hoo isa waannaan isin isuma kanoo. Alamuun simee aangoo qabachuu deemaa Oromoon lafarraa haa ta'uu jirti. Shimallis eegaa dhufee miti xiyyaaraadhaan dooraniidhaan Wallaggee kan oomuu jiru. Gaafa lammaatii miti maali garaagarummaa isaanii? Mee garaagarummaa lammaatii fi garaagarummaa shimallis naa himaa? Wallaggaa fi Gujiin helikoopterii fi kuniin daawun gaafa shimallis dirooniin dhoomuu jiraame? Waraana elektiraatiin dhoomuu jiraame? Akka nama lammarra wayyaa tokko akka lammarra simee irra tokko wayyaa. Takkuma isaan caaltuu isaanii dhuftu alamuu isa moo dhufu
abbaan marree dhufu, abbaa giddii dhufu, maamma Zubeer dhufu, abbaan fedhe yoo viidiyoo caasaa viidiyoo keessaa ol ba'e kaayyoon isaa tokko. Piliis uummata OMN hojjettan ispeeshaali. Akka yaadaa Bashiir gadi bahaati. Gadi bahaa uummata ajandaa irraa dhaabsisa. Uummanni kun dhuunfaadhaan wal lalee jiru. Ndaa'u ni bakka akkasitti. Malee waan siyaasaatii miti takkuma isaanii. Kan isaas hin himne jira. Lammaan ol ba'uus kana darbii dhumaatiin sila. Lammaa magarsa aangoo qabatus kana darani. Lammaa magarsa aangoo qabatus kanuma darani beekaa quba qabaadha. Namni keenya dammaquu qaba. Maal jedheen sagaltamii fi mana sagaltamii keessatti akka lakkoofsa amaaraatti kuma sagaltamii keessaan isaa immoo I think sagaltam dura irratti ta'u maayii saddeettam kan ta'u saddeettam dhumaatii irratti ta'u gama boodaa kana mallasaa yaameeti lammaa magarsaatiin maal jeenni beetam kuni waan qabatamaati ibidiyoonis hojii jirti yeroo san ibidiyoo yeroo naannoo san yeroo san waajjira sanitti walii qabee lammaan gaafa san tika oromiyaa ture. Maal jedheen lammaadhaan mallasaan nuti diina jennuun san nuti adda bilisummaa oromootii fi dargaggoo oromoo guutuma guutuu dhabamsiisuu hin barbaannu dadhabsiisuu barbaanna irraa suute jedhii akkanaa miti siyaasaanii itti fayyadamuu qabna. Lammaan namuma keenyaa sabboonummaa dhabamsiisuudhaaf nama mallas dhaabuu akkanaa miti. Uummata kanaas ni lafarraa isin fixinu. Jiddu magaleessatti siyaasaa fayyadamnaa jedhee haadha waliin dhiyeessan jechuudha. Lammaan maal jedhe osoo boonummaa xaraguudhaaf gaafa xiqqa ture. Dhaabbadhu jeen warra wajjin jiru kunoo kitaaba irraa barreeffamee ture. Wanta irratti kitaaba sana qabee yaadadheetiin isin hima. Uummata kana jijjiirama horii jettanii tooftaa isaaniitiif Oromoon ammaas 2016-17 maastar pilaanii irratti jabaachuu agarraanii. Lammaan faan dafanii taqee ta'anii TPLS wajjinis walii haasawaniif yoo dubbiin jabaatte gama naannii nuti as dhufnaa jedhanii ippidiyoo wajjin wal ta'anii sabboonummaa kan kan haasawe wanta TPLS wajjiidhaan. Warquma qaba gaafa sun TPLS wajjiidha. Yoo galaanni kun dhufe karaa kanaan uummata.